dubbii isaanii yaadadhu. Hadaraa kee yaa Waaqayyo biyya keenyaaf sin kadhadha. Lafa kanaaf sin kadhadha. Warra nama hin qabneef sin kadhadha. Warra abdii hin qabneef sin kadhadha. Warra haadhaaf abbaa hin qabneef sin kadhadha. Yaa Waaqayyo ati na gargaari. Faana koos duukaas ta'i. Jireenya koo faana ta'i. Qalbii koo faana ta'i. Namni dubbii Waaqayyoo dhaga'uun, namni dubbii Waaqayyoo qabuun jireenya bara baraa qaba. Kanaaf lafti hundinuu isaaf galata galcha. Lafti hundinuu isaaf galata galcha. Kota Kiristoos amanaa. Kota jireenya bara baraa Kiristoos malee jireenyi aara galchuu boqonnaa warri abdii hin qabne warri abdii isaanii dhume wangeela kanatti gaafa amananii jireenya bara baraa qabaatu. Kanaaf kota gara Waaqayyootti gara isa jiraataa ta'eef isa abdii namaa kennu warri abdii godhatee Kiristoos amanaa. Kiristoos jireenya bara baraa qaba. Kiristoos aara galchuu qaba. Kiristoos boqonnaa qaba. Warra abdii isaanii eegu abdii qaba. Warra fira qabneef fira ta'a. Warra jireenyi isaanii itti dukkanaa'u Waaqayyo uffata waan ta'eef kota gara Kiristoos amanaa. Kiristoos nagaa keenya waan ta'eef iddoo wangeelii iddoo sagalee Waaqayyo wangeenya kanatti dubbii Waaqayyo wangeenya kanatti ka'een namatu qaba waan ta'eef hamma ani lubbuun jirutti hamma ani lubbuudhaan jirutti mee dachee kanarraa nama barbaada. Nama dubbii Waaqayyo eebbiseeru, nama abdii kuteeru, nama waan godhu wallaalee lubbuu isaatti gara deebi'eedhaaf mee nama barbaada. Nama tokko barbaada. Tarii nama tokko argachuu danda'a. Nama jireenya kiristaanaa, nama abdii, nama firaadhaa, nama waan godhu, nama jireenya lafarraa
Moo akkanumaanii Kiristoos hin beekinu biyya lafaa keessatti Kiristoos hin amanne. Aniin beeku. Eessan immoo Gootu gara gooftaa Yesuusitti amane. Jireenya aara galfii boqonnaan, jireenyi aara galfii, jireenyi boqonnaan, jireenyi namatti tolu isa bira jira waan na ta'edhaaf wantoota lallaban obboleessa lakki dhiisi. Wanti biyya lafaatti namanii wanta biyya lafaatti fakkeenyaaf. Dachee kanatti of ilaalin obboleessa jireenya kee godha. Aara galfii godha. Isatti yoo amantee jireenya qaba. Obboleessa koo amani. Obboleessa koo amani lakki aarri galfii.
yaa Waaqayyo immoo amanuu danda'a. Mee akkas fayyaadha. Kana keessaa nama kana ittiin baasee gara Waaqayyoo baay'ee qabna. Kaleessa guddaa waan Boleessoo amma yoosuma jirtaa? Maali sana gari maaltaa deema nagaadha akkam hin sodaatin akkam maali nagaa mana qabalee tokko jirtaa miti akkam nagaa keeti nagaa maanni akkamiree nagaa maalaa nagaa galata akkamatti jirta maal keessa jirta maal amanii nyaannitti namichi bakka tokko maal kanatti naman turan naume lakki isa miti jireenya bara baraa kan qabu isa kana haara galfii boqonnaa kan qabu isa kana waan ta'eef dhiisa buleessaa dhiisa kana dhiisi Waaqayyoo si jaallata amali siin jedheera tanaa si jaallata dhiisi maqaan keenya jedhamta Tolii jedhamta. Akkuma teessaa yeroo hunda maal dhabdee maal taate? Waan hin nyaaddu dhabe, waan hin uffatu dhabe, dandaa'e maalan qaba hoo dhiigana malee maalan qaba. Hooma dhabdee miti? Abbaa dhabdee miti? Abbaan keenya waaqadhaaf jira abshii sodaatee. Inni abdii keessa inni qe'ee guddisaa garuu Kiristoositti gaafa amantee jireenya bara baraa qaba. Namni Kiristoositti amanu jireenya bara baraa qaba. Kanaaf Kiristoositti amanu. Kiristoos jireenya Kiristoos haara galfii qaba. Ila gaafa Kiristoositti amantee kanatti adeemuu jiru. Maqaa kanaa of walli jechuun jiru of jibbuun jiru. Kanaaf Yesuus ilma Waaqayyoo isa abdii guddaa kanatti amanee Obboleessoo yoonii isatti amanee maal biyyee faanaadhaa taatee hojjaa kanatti hundaa'ee Waaqayyo nama keessaa waan na ta'eef sodaatee amani Kiristoos waan nyaattu waan hin amaniidhaaf gaafa sitti amante waan kanaaf Yesuus amani Yesuus gaafate Yesuus kuusa dabarsitee gaate Yesuus bakka bu'aa ofii dhumaatu waan na ta'eef Kiristoositti amane obboleessa Kiristoositti amane Kiristoositti kanaaf isatti yoo amante jireenya bara baraa qaba. Kanaaf Yesuusitti yoo amante jireenya bara baraa qabaatta waan na ta'eef Yesuus Kiristoositti amani waan na ta'eef Kiristoos jireenya qaba. Kiristoos haara galcha. Kiristoos sababii bakka abbaa haadha kee hundumaatti waan na ta'eef isatti amani. Yaa isa ani waan hunda sii buutee namoota kaleessa hin dadhabatan namoota kaleessa hin dadhabatan namoota kaleessa waan godhatanii asitti ganii wajwaatanii isaan gargaaraan ture amma waa'ee nyaatu waa'ee dhuguu kuma tokko yaadda'ii anis kan guuta. Kantaanaan immoo rakkoo hin qabu ka'anii sana abeerra akka jiraatu waan nagashiree. Egaa obboleessa koo Waaqayyo si jaallata waan ta'eef erga amanuu fedha guddaa qabaattee waadaa galtu qaba. Waadaa keessatti ani kan mucaa Waaqayyo ani mucaa Waaqayyo waan dachee kana hin galatanii waadaa kan Waaqayyo kan galtu jira waan ta'eef waadaa kana galu. Egaa akkana jetta fedha qabda miti addunyaa dukkanaa jala bahuu barbaadda dukkaanni miti kana isa akkasii kana isa waan gosa qabde kana jalaa bahuu barbaadda akkas taanaan fedha qabdaa jechuudha waan ani jedhu hundumaa isaaf waan nyaatu biyyaa jennu ati chaalenjii baay'ee qaba biyyi lafaa gaafa biyya lafaa hojjeta waan kanaaf waan ani siin jedhu hundumaan jetta waadaa galuuf amanuuf fedha erga qabaatte Waaqayyo sana jaallateef nan amana hojii biyya lafaatti
seexana nan gala Yesuus fayyisaa lubbuu koo godhadheen nan fudhadha Waaqayyo si haa eebbisu harka hin sodaatin waa tokko hin yaadda'in egaa Waaqayyo si jaallateera obboleessa koo si jaallateera Waaqayyo si jaallateera dhiqadhu Kotume garasa kotume garasa kotume kotame garasa kotame Waaqayyo si jaallata kotume garasa kotume